الحمد لله القائل وهو أصدق القائلين: يا بني آدم قد أنزلنا عليكم لباسا يواري سوآتكم وريشا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، كرم بني البشر بالستر حيا وميتا، كرم بني البشر بالستر حيا وميتا من بين المخلوقين. واشهد ان سيدنا وحبيبنا محمدا عبد الله ورسوله القائل: اذا كفن احدكم اخاه فليحسن كفنه. صلى الله عليه وعلى اله وصحبه ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين وسلم تسليما مزيدا. اما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله وراقبوه في السر والعلن، واعلموا أن الله تعالى يعلم السر والنجوى، يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. عباد الله، إن الله كرم بني آدم من بين المخلوقات بالستر حيا وميتا، ولم يجعله كسائر المخلوقين يعيشون بلا ستر لسوآتهم ويموتون وهم غير مستورين، وهذا من نعم الله التي لا تعد ولا تحصى. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbii keessan sodaadha, Rabbi eeggadha. Rabbi nama quba qaba, iciitii nama beeka, waan namni ol qabate beeka, dukkana keessatti waan dalagan, waan addaa, waan nama wajjiinii, waan qomatti yaadanillee Rabbi jalaan dhokatu irraa nama herregaa. Rabbii keessan sodaadha. Ar'i duniyaa, bor aakhiraa. Ar'i dalagaa, bor waan dalagatanitti oolan. Bor wanni dalagan homaan jiran, waan ar'a dalaganitti oolanii. Rabbii keessan sodaadha. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, Rabbiin keenna ilma Aadam in kabaje, lafa isan oofne, qullaan oofne. Waan uume kullii keessaa ilma Aadam satriin isa sattari. Rabbiin keenna saniin isa kabaje. Jiraan isaa uffataan bareede, du'aan isaallee uffataan bareede. Akka uumaa biraa fokkataa qaama isaa alatti mul'iseen deemne ilmi Aadam. Kun nicmaa Rabbii kennaa ka inni yoo lakkooftan dabbaxuun dandeettan, lakkaahuun dandeettan jedhe san keessaa tokko. Osoo qullaa deemne silaa wal duran deemne. Rabbi nu kabajee jiraa keenna fi du'aa keennallee. عباد الله، اليوم في هذه الدقائق القليلة، arra daqiiqaa diqqoo kana keessatti ahkaama kafana nama du'eetirraa haasofna. Khutbaa tare keessa waan nama du'e kafanu, waan nama du'e dhiqiitit dubbanne. فنقول: وتكفين الميت بما يستره فرض كفاية، فرض على الكفاية. Maal hukmiin nama du'e uffataan sattaruun, uffataan dhoysuun fardu kifaayaadha, waajiba, dirqama. Yoo namni tokko dalage macsiyaan mararraa kufaa, yoo marruu dalaguu dhabe itti gaafatama. لقوله صلى الله عليه وسلم، نبين كeenna akkana jedhan: namticha gaafa guyyaa Carafaa gaalarraa kufee mormi cabee du'een: وكفنوه في ثوبيه، keefanaa uffatuma inni ittiin harramatee hajjittiin jiru je'an keefanaa je'anii ajajuun rasuula amriidha. Amriin isaanii wujuuba kennaa, fardii kifaayaati. طريق التكفين: ثبت في الصحيح أن رسول الله صلى الله عليه وسلم، akkaataan itti nama du'e keefanan akka itti dubbatuu deemnu, ka dhiirallee ka rasuulallee, ka dhiirallee ka dubartillee akka dubbatuu deemnu kanaan keefanama namni du'e. Nabiyyiin Rabbii صلى الله عليه وسلم gaafa isaan duniyaa tanarraa deeman, sahaaban isaanii uffata lamii ta walittiin hodhamin, ta akka fooxaa sadi keessatti, ta biyya Saxuul jedhamu biyya Yaman irraa dhufte keessatti keefanan rasuula Rabbii. Mudawwaran qabu, imaaman keessan jiru, uffatuma sadi jala afaniiti nabiyyii Rabbii ittiin keefanan rasuulli kanaan keefamanan. أيها المسلمون، ويكون تكفين الميت كالآتي: nama du'e akkaataan uffata isa itti uffisan akka dubbatuu deemnu kana taya. Ka dhiiraa tokko. تنشيف الميت: إذا فرغ الغاسل من غسل الميت نشفه بثوب لئلا يبل أكفانه. In duran goggoysan namni dhiqe qaama isaa dhiqanii wayta irraa bayan nama du'e uffata wahiitiin qaama isaatirra bishaan jiru san irraa uffata obaasan, irraa goysan. Kafana isaa kanu keefanuu deemnu kana akkan jiifnefi uffata sanirraa huccuu wahiitiin jiidha balleessayya. Lammaffaa, yuxayyabu ra'suhu wa lixyatuh, areeda isaa, mataa isaatitti waan urgaayaa godhan, qaama isaa bakka ciccita waan akka boba'a, waan akka jilba lamaan jalaa, waan akka ammallee nama moora qabu yoo ta'e ciccita garaa isaa, akkasuma morma faa, akkasuma ammallee bakka sujuuda inni wayta duniyaa jiru sujuuda godhu fa'a gubbarratti miskii, shittoo homa qaban, homa jiraa itti godhan. لما روي عن ابن عمر رضي الله عنهما يتبع مغابن الميت ومرافقه بالمسك. عبد الله بن عمر، حديث عبد الرزاق سند صحيحا odeesse keessatti nama du'e shittoo itti godha jaa, bakka sujuudaa, bobaa isaa jala, miila lamaan iddoo cabnana harka lamaanii, akkasuma cabnana gurraa, akkasuma ammallee ija keessa, funyaan isaa keessallee, afaan keessa, cabnana miila isaa, cabnana qubbiin isaa, bakkoota kanatti shittoo godha je'a. San maalirraa fudhatan? Mafhuuma hadiisni rasuulli rabbii hadiisa dabri keessatti walaa tamassuuhu xiibaa, nama du'e gaafa hajjii godhuuf du'e shittoo ittiin godhinaa jedhan. Edaa nama biraatitti shittoon hin godhama, nama hajjii umraa osoo godhu du'e rooggama malee. عن ابن عمر رضي الله عنه أن النبي أن ابن عمر كان يطيب الميت بالمسك، يذر عليه ذروا، itti dhangalaasa, irratti gadi naqa je'a. ثالثا، يؤتى باللفائف الثلاث، uffata sadiin amma dubbanne ta akka fooxaa banamtuu ta hodhaa hin qabne tana fidaniiti. وتجمر، eegasii waa itti aarsan, ixaana tahee, sandala wahii tahee, aara wahii itti aarsan. لما ثبت في الحديث: إذا أجمرتم الميت فأجمروه ثلاثا، yoo nama du'e barbada keessa waa buuftanii itti aarsitan uffata isaati taraa sadi itti godhaa je'an. صحيح، رواه أحمد والحاكم وصححه ووافقه الذهبي. ثالث، رابعا، تبسط هذه اللفائف بعضها فوق بعض. Sadarkaa afraffarratti uffanni amma dubbanni banamtuun tuni in bal'ifamtin, afamti. Sadiin isii walirra afan. Takka yoo afan shittoo itti afuufan, lammaffallee yoo afan shittoo itti afuufan, sadaffallee yoo afan shittoo irra afuufanii, sadiin isii wal gubbaa ciibsa, walirra naqan. Hanuuxa jedhama afaan Arabaati. Wanni itti godhan shittoo hedduu gara gararraa, cambara, kaafuura, sandala, miskii walitti dabalan. وقد أمرت أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنها أن تبخر أكفانها، yoo an du'e uffata kiyya itti waanaa aarsaa jette dubatte Asmaa intalti Abbaa Bakri. رواه مالك وعبد الرزاق وابن أبي شيبة والبيهقي. إلا أن يكون الميت محرما، yoo namtichi du'e kun nama hajjii yookaa umraadhaaf harramate yoo tahe malee, isa uffata isaa, qaama isallee waan urgaayaa ittiin godhan, shittorraa, ixaanarraa, sandalarraa homa tokkollee isattiin godhan hin ayyamamu shari'aa Islaamaatitti. Isatu harramata. Guyyaa qiyaamaadha labbeeyka jedha akka waan ta'eef ahkaama nama hajjii godhu qaba. خامسا، رد اللفائف، uffata kana walitti deebisuun jalqabama sadaffarratti. فإذا فرغ من تحنيط الميت يحمل مستور العورة، yoo uffata kana waan urgaayaa kana itti godhanii sadiin isaa walirraan afanii geessan, abbaa du'e san fidan, cawraa isaa sattaranii, iddoo jilba isaatii fi iddoo mudhii isaatirratti faantii wahii ta'e, uffata qal'aa wahii irra boosan. Awraadha laaluun hin ayyamamu. Ar'allee haraama jenne, harkaan tuqullee wayta dhiqaatillee hin ayyamamu jenne. فيوضع عليها مستلقيا، in kaayama namni du'e kun fidameeti garaa ol deebisanii samaa itti qonyeen ciibsan. Qonyeen ciibsuu kanatu irra laafaa fi لإدراجه فيها. Uffata wayta irratti dachaasan santu irra laafa. Idh law wudi'a alaa janbihi lanqalab, osoo cinaachatti ka ciibsan taate yookaa duratti yookaa duubatti nama harkaa lafa dhawaafi. Akkasuma uffata itti uffisuullin waan nama rakkisuufi garaa ol deebisanii ciibsaniya. Watunsabu qadamaahu wa yuuda'u yaduhu al-yumnaa ala al-yusraa aw tursalaani alaa janbayhi. Miila isaa lamaanillee ol deebisanii quba samaa'itti deebisaniiti harka isaa ka mirgaa ka bitaatirra kaayan, yookaa harka lamaan gamaa gamanaan mirgallee karaa mirgaatiin bitallee karaa bitaatiin gad diriirsanii kaayanii jedha. Qaala al-Imaamu al-Khaxiibu Sharyabiyyu rahimahullah: wa yuudacu al-maytu fawqahaa ay lafaa'if, in kaayama je'a namni du'e uffata san gubbaa kaayama. Samaa'itti ol deebisanii qonyeen ciibsanii, harki isaa yoo barbaadame bitarra, harki mirgaa bitarra kaayama, yoo barbaadame gadhiifameet karaan marrinuu ima dandahama je'a. ويرد طلف اللفائف التي تلي جسد الميت من الجانب الأيسر. Eegasii uffata yoo duraa afni sadiin san karaa bitaatiin karaa mirgaatitti as dachaafna. ثم يرد طرفها الأيمن على شقه الأيسر. Eegasii ka karaa mirgaa jiru kanatu karaa bitaatitti dachaafama. Mirga kabajaa qabaaf dura karaa isaatitti as deebifne. Wayta jirullee namni qaayidaa harka mirgaatiin uffata, saniif akkas dalayna. Eeganaa ammallee ta lammaffaa gubbarra jirtu karaa bitaatirraa mirgatti deebifna. Ta karaa bitaa jirtu ta lammaffallee karaa bitaatitti deebifna. Sadaffaa ammallee ta karaa bitaa jirtu karaa mirgaatitti deebifna. Sadaffaa ammallee ta karaa mirgaa jirtu karaa bitaatitti deebifna. ويكون الفاضل من طول القامة عند رأسه ta'uu qaba. Uffanni wayta uffifamu bareeffamuu qaba, namticharra dheeratuu qabdi. Keessattuu ta irra caaltu, irra dheertuun karaa mataatitti irra ol dheeressan haga karaa miilaatiin gadi dheeressanirra. Eeganaa ammallee ta karaa mataatitti ol aanti tana xiqqo gadi cabsina, ta karaa miilaatitti gad haftillee xiqqo ol cabsina. Uffanni namtichi keessa du'e kuni akka qaraxiixitti taha, karaa afraniinuu isa marse. Bitaa mirgaan yoo dura itti cabsine, ka mataallee amma gadi cabsina, ka miilaallee ol cabsina. ثم يعقد اللفائف عند رأسه ووسطه ورجليه. Eeganaa uffanni amma akkanaanitti uffifne kuni karaa mataatilleen ka akka qaraxiixii gaccabsine kana hin hiina. Karaa qixxee nafa isaa kanalleen ka cabsine kana uffatuma sanirraa murreeti in hiina. Akkasuma ammallee karaa miira isaa jalalleen akka qaraxiixitti ka ol cabsine san in hiina. لئلا تنتشر وتتفرق. Uffanni kun waan hodhaan qabneef bal'ifamaa irra dachaafne waan taheefi, akka irraan saaqamneefi, akka irraan raramneefi. ويلاحظ أن هذه الأربطة تهل عند الدفن. Wanni hubatamuu qabu, uffanni amma jalaan gubbaan qixxeen hiine kuni wayta lahdii kaayanin dubbannaa in hiikkama, achittiin hiikkama. Akkanaan kafanni dhiiraa kafanama. Caalan kafana dhiiraa isa kanaani, bifa kanaan ilmi dhiiraa kafanamee awwaalama. أيها الأخوة المسلمون، وأما بالنسبة للمرأة فقد ذهب جمهور العلماء. Yoo dubartitti deebine kun ka dhiiraati. Dubartiin jumhuurri culamaa islaamaa uffata shan keessatti keefanamti je'an yoo sunnooma barbaadan. وقد ورد في ذلك حديثان. Waa'ee dubartiin uffata shaniin awwaalamtii kana hadiisa lama dhufe. حديثني tokko ka ليلى الثقفيات ضعيف جأن، والثاني ما أورده الحاكم حافظ في الفتح من حديث أم عطية في تكفين ابنة النبي صلى الله عليه وسلم. حديث أم عطية كان بينكن قاف كان انت ليساني كيف أججا. قالت: فكفناها في خمسة أثواب. Gaafa san intala rasuulaa uffata shaniin keefanne jette أم عطيان. وخمرناها كما يخمر الحي. Guftaallee itti goone jetti, akkuma dubartiin fayyaa qabdu ta jirtu guftaa gufteeffattutti guftaa gooneefi jetti. قال الحافظ: وهذه الزيادة صحيحة الإسناد. وعلى هذا جاء تفصيل الكفن للمرأة. حديث كان لمان الرأي جنيتي كفني دبرتي إسلاما فقهاني إسلاما. Bifa dhufu kanaan dubartiin Islaamaa keefanamti je'an. Tokko, izaar, marxotu itti hojjatama dubartii Islaamaati. Mudhii gaditti marxoo hodhaniif uffanuma keefanaa dhufe kana keessa. Thumma ad-dir'u, wa huwa al-qamiisu eeganaa akka shiitaatitti harka baasanii fi morma baasanii fi hojjetaniif lama. Thaalithan thumma al-khimaar eeganaa karaa mataatittillee guftaa hodhaniif mataa ittiin haguugan dubartii duute kun sadi. Thumma al-lifaafataan eeganaa ammallee akkuma dhiiraatitti ta dhiiraa sadihi. Dubartiidhaa uffatan hodhamin gadhiifamaa akka fooxaa lama jala afama. Sadiin itti hodhiniin, lamaan amma jala afniin, dubartiin waa shanan kana keessatti keefanamti je'an. Haadhaa huwa al-afdalu wa asbaqu, irra caalan, irra injifataan, isa kana jedhan dhiiralleef dubartillee bifa kanaan namni du'e geegeffama, keefanama, sattarameeti mana isaatiin geeffama je'an. Cibaadallaahi hunaaka mulaaxazaat, Obboleeyyan kiyya asitti waan ilaaluu qabnu waan laallu qabna. Tokkoffaan wayajuuzu lilmuslimi an yucidda kafanahu wa yuxdirahu musbaqaa. Namni Islaamaa osoo fayyaa qabu osoo deemu uffata keefana isaa waggaa 100 irraa du'e, 20 irraa du'e, 10 yookaa guyyaan lakkaa'amee sa'atiin lakkaa'amee gaafa du'u Rabbi beeka. Osoo jiru keefanaa uffata ittiin keefanamu qopheeffatuun hin ayyamama. عن سهل رضي الله عنه أن امرأة جاءت النبي صلى الله عليه وسلم انتلت وهي رسول بira dhufte jedha Sahal uffata wahii harka ufiitiin dhooyteeti yaa ergamaa Rabbii ani uffata kana harka kiyyaan dhahe si uffisuudha jetteen Rasuulli jaalatanii fudhatanii ol deebi'anii manaa isiisan marxifatanii nutti gad deebi'an jedha Sahal. Namni wahii sahaabaa Rasuulaa keessaa, Yaa Ergamaa Rabbii uffanni kun ima bareeda, naa kennaa na uffisaa jedheen. Rasuulli Rabbii nama isa gaafate uddiin deemiin beekaniin tahuun beekanii hin kennaniif. Sahaabaan nama kana hin komatan. Maal ati maa gaafatte Rasuula Rabbii? Waan kadhatan naman didanii Rasuulaan beeyta. Barbaadanii jaalatanii isa marxifatanii nutti gad deebi'anii. Maa Rasuula irraa mulqatte je'aniin. Qaala wallaahi innii maa sa'altuhu li'albisahaa. Ani Rabbiin kakadhee uffata kana in uffadhaaf Rasuula Rabbiin kadhanne. Innamaa sa'altuhu litakuuna kafanii. Ani wanni an isa kadhadheef Rasuula irraa fudhadheef gaafaan du'e kafana kiyya haa ta'u. Barakaa qaama Rasuula Rabbiitirra bu'e san barbaadeeti je'e. Qaala Sahlun fakaanat kafanah. Uffanni sun gaafa inni du'e wanni inni ittiin keefaname saniya. Rasuula Rabbii bira taa'e kafana ol kaayate namni kun. In beeka Rabbiin beeka yoo Rasuullilleen beeki wanni inni barbaade. Inni nuyyuu hime an kafana godhataafi jedhe namni osoo jiru yoo kafana bitatee mana kaayatee gaafa an du'e kanaan na kafanaa jedhe. In dandayaya. Qabriillee akkasuma yoo qotatellee in ayyamaa hin ayyamama je'an ulama'ani islaamaa. Thaaniyan yuqaddamu shiraa'u kafanil mayyiti wamaa yuqaamu bitajhiizih. Lammaffaan waan barbaachisurraa kafanni nama du'ee in bitama. Wanni silaa inni ittiin awwaalamullee in dalagama. Osoo gatiin hambaa ka isarra jiru irraa hin kafalamne, osoo akkasuma ammallee faraa inni hin qoodamne, yoo namni wahii niyyatee isarraa bite malee bitatee isaa bitanii awwaalaniin dura awwaala isaattu dursa deynii namaa dura yaa. Saalisan ilaa lam yakun lilmayyiti maalun litajhiizih. Abbaan du'e namni du'e suni duniyaa isaan keefanan. Ka ittiin isa awwaalan, ka waan isaa silaa guutamuu qabu ittiin guutan yoo hin qabaatin, nama duraan wayta jiru nama kana qallabutu dirqamaan ammallee waan inni ittiin awwaalamu godhaaf, abbaan faa, ijoolleen isaa faa, yoo kunillee ka dhabamu tahe, beeytal maaliin islaamaa yoo jiraate irraa bakka bu'a. Yoo kunillee dhabame, ummata islaamaatu walitti guuree kafana itti godhee nama kana awwaala je'an. Raabi'an arraajihu anna zawja yalzamuhu takfiinu imra'atih. Afraffaan dhiirsi niitii namni kafana itti godhee akkaataa silaa isiin ittiin awwaalamtuun namni awwaalu dirqamni isarra jira yaa عباد الله أقول قولي ما تسمع أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.